Ashama kam jirtu kabajamoo daawwattoota keenya nagaa keessanii ani nagaa kodha marra gaarras gono walitti deebine jirra har'as qophii ajaa'ibsiisaa qophii bashannansiisaa qophii waan guddaa irraa barattan isiniif qabadee dhufeen jira waan ta'eef egaa namoonni YouTube kan hagamaatti subscribe yoo jiraatan subscribe godha video kan ammoo like share comment godha isinin jedha walumaan gar video keenya dabarru Aftee Baqqalaa jechootanaaf galuun ati maalodha? Jechoota siif galuun ani faaraadha. Mudiin kun naffa'u. Ati araadaadha. Faanni lafaan ka'u. Ani dheedhiidha. Min isheen nabbabu. Fuula kee kallamee laash jedhee hin badu. Waaw ajaa'iba dhugaa. Mee ati dhiifamni maalodha jettaa? Dhiifamni malaadha. Dhiifamni galaadha. Dhiifamni gochaan har'a godhee deebiseen godhuudha. Wanti ittiin wal dhabnee deebi'een dhufuudha. Dhiifamni qaroomuudha. Guddoomuudha. Buufachuudha. Tuffachuudha. Dhiifamni nagaadha. Jaalalaaf ragaadha. Kanaafoo maal gochuu qabna ree? Kanaaf dhiifamnaa mirgoomu. Nuti gad of qabnee dhiifamnoo laaba'u. Nuti waloomuudhaaf dhiifamni haamu. Dhugaa jettee namoonni tokko mee jaalalli jaamaadha jedhu. Ati kana irratti maal jechuu barbaadda? Jaalalli jaamaadhaan, jaalalli duudaadhaan sobadha. Jaalalli ulaagaadha. Jaalalli gucadha. Jaalalli barbaadu, jaalalli araaduu, jaalalli hawwuudha, jaalalli arguudha. Didiitti liqimsi, didiitti cillimsi. Jaalalli kennuuf fudhachuudha. Miira guuttachuudha. Jaalalli miiradha. Miira waloomaadha. Malee jaalalli jiruunfatee namatti na deemu kaa? Malee jiruunfatee waan hin argin hin jaallatu. Hin simatu. Dhugaa jettee mee ati jireenyi maalodha jettaa? Alaa jireenyi kitaaba. Boqonnaa tokkoffaa maal jedha ree? Boqonnaan inni tokko jiru sitti addeessa. Hundaan si madeessa. Hiika jireenyaatu ciigoo sitti ta'a. Yaaddoof dhiphinatu mataatti si ba'a. Maan uumame jetta? Uumamuu balfita. Of cinqita, of sardita, of hiddita, of jibbita. Boqonnaa tokkoffaan baay'ee nama jibbisiisaa baay'ee nama sodaachisa. Boqonnaa lammaffaan horaa eekamere. Ilaa boqonnaa lammaffaan jireenya hawwita. Jiruu karoorsita. Egeree suphita duungoo kee ibsita. Waan hawwitu argattee jiraachuu kee waamta. Waan facaaste haamta. Borittis aggaamta. Kanaaf walumaa galatti jireenyi maalodha ree? Kanaaf jireenyi kitaaba boqonnaan lamaanuu jireenya mi'eessu. Hiika jireenyaati seenaa kee addeessu. Guutanii hirrachuun jireenya mi'eessu. Ilaa guutiiti barreessi. Tole achiin booda'u. Boqonnaan lamaanuu amala jireenyaaf biyya lafaa hima. Siidaa awwaala keetti kitaabomee dhuma. Mee akkati yaaddotti namni maaliin nama tilmaama? Ilaa namni waan ati uffatteen waan ati dubbatteen shallageessi hima. Shakkiinsi hubatee tilmaama dubbatee ulfina keettum. Ati waan jiraattuuf beekta borii kee akeekta. Har'a kee hir'isaa borii kee duuchita isaaf of bulchita. Ati wallaalaa of gootee dheebuu kee ofii mootee isatti jiraattu ba'aa ati baattu argee ofiin baatu waa'ee keetti dhiisee kan ofiin jiraatu. Eeyya dhugaa jettee garuu waan nama baay'een qaba namoota baay'een qaba namoota na deggeran namoota na cina jiran namoota eessatti iyyuu na biraa namni. Ilaa naman qaba jettee naa birmatu jettee hirkattee caburra muddamaan labuurra ammuma shaakali qofummaa shaakali gadda kee shaakali gammachuu shaakali argachuu shaakali yoo dhabdeef shaakali. Maaliif? Maaf namni fixeensadha waan jedhe yaadatu waadaa isaa raawwatu namni fakkeessaadha gochaaf akkeessaadha namni guyyaa yuusa utuuti abdattu allayyaa si buusa. Kanaaf shaakala kee cimsi dukkana kee ibsi qormaata jireenyaa qofaa kee cillimsi nama abdachuurraa sammuu kee hillimsi. Yaada keellee gaariidha garuu qofummaan kun natti cimuu danda'a akkasumallee qofummaa kana jaalladhu yeroo baay'ee. Ilaa qophummaa kee jibbiin amaamota dhabeef acabcaabii labeef qophummaa kee jibbiin. Maaliif? Mudaan qabdu taanaan hadheessaa fudhataanaan balleessaa kee malee qophummaa kee jibbiin sammuu sof hin cinqiin. Kan si dhiisee adeemeef karaan duddan daanqoo kan jiraan si balfeef ittiin darbiin qoonqoo. Isa si hadheessuuf gurra kee cuqqaalaa isa si madeessuuf jecha isaa awwaalaa jirma yaaddoo keetii waaqatti kennadhu icciitii garaa keef waaqa amanadhu qophummaa namaarraa waaqatti baqadhu malee qophummaa kee simi haalotattis cimi kuftee hafuu didi ka'uuf of qimmiidi malee naman nabe jettee qofaan labe jettee ofiin of ugguraa golatti kurkuraa hamilee of hin cabsiin qophummaa kee labsiin qorichi qophummaa aannan itichuudha. Iticha raasuudha. Raasan of obaasuu dhadhaas adda baasu. Eeyya dhugaa jettee garuu anaan jechi nama baay'ee booddeetti na deebiseera baay'ee booddeetti na harkiseera jechi nama ammayyuu baay'ee na miidheerana. Ilaa jecha namaan cabdee badduun ta'in mugdee raftuun ta'in jechi namaa qabbaneessee sinoo isiin abdii kutee sin boosisin jechi namaa yoo si cabsees yoo si labsees yoo si dabsees yoo si maqsees
gamoo jecha namaa galaa kee godhadhu warra si hadheessu warra si xureessu borii keef qusadhu Murtuuxxee jechootaa murtuuxxee jechootaa gocha keen qoladhu hamii hamattuu irraa gurra kee cufadhu ilaa nama ta'uu feetu eenyummaa kee borii obsaan ijaarradhu namati hawwitu kanati argitu ta'uuf tattaafadhu malee kiyyoon jechaan ba'ee sammuu kee gaagee jecha namaa tuffadhuutti dhiisi hamilee kee kiisi. Waaw dhugaa jette mee asumaan namoota dhabuu keenyaan hiyyummaa keenyaan nu qeeqanii nu arrabsanii maal jettaniiti. Guyyaan kun hin darbaa bora kan gaabbine guyyaan kun hin darbaa bora kan gaabbine gamoo jigoo argeera aangoo gu'e argeera abdii du'e argeera bora kan gaabbine abjuu ifu beeka sooras ifu beeka guyyaa darbu beeka bora kan gaabbine har'a nan madaaliin amma koon ilaalin har'a anuu fedhee miti amma anuu fedhee miti garuu borii koo nan fedha ifa koo nan jedha cillimii koo bagaqseetan danqaraa koo baqaqseetan daggala koo carabeetan toora naqee irraa maqee hamaa ciree amma miicee bor kurkuraa amma jibbeen of hunkuraa. Asumaan warrooti nama qeeqatan warroonni nama arrabsitan warroonni waa qabaatanii warra waan qabne immoo arrabsitan ergaan kun keessanii fudhadhaa. Haftee baqqalaa mee asumaan jaalallee keessa sidhi sadiin sanaa maal jechuu barbaaddaa? Deemuun kee yoom bade deemuun kee maal qaba? Deemuun kee yoom bade deemuun kee maal qaba? Siin bakka buusuuf ananoo bakka dhaba. Bakka kee akka kee bakka koo akka koo milladhee argadhee abdadhee nan shakkituu na goote nan dhokse sodaan koo na moote siin bakka buufachuuf bakka kee duuchachuuf siin ala jiraadhee jireenya tolfachuuf nan shakke. Turi garooti maaliif shakkitaa? Kan deeme too nama kan dhufu too nama kan jiroo ana anoosuma sana sodaan koo kana akkamiin amanu amanee jiraadhu akkamiin simadhee himadhee jaalladhu akkami akkisaa maalidha hiiknisaa kaleessi tittiifu kaleessi hin caamne kaleessi boba'u kaleessi hin dhaamne isa toona qabee isa toona labe isatu namaaf na shaksiisaa hundaaf na kaksiisaa isatu akkan si amanee yoon cabe akkan si abdadhe yoon dhabe qalbiitti asaasaa ittu natta baasa yaada koo rarraasa. Obsi beekaa wanti godhanii jiru maaluma namaatiin. Mee asumaan immoo warra fuutettaa hin fuunes hin jedhanii maal jechuu barbaaddaa? Hin fuunee hin fuutuu naan jedhu namoonni na argan ani immoo fuudheeras hin fuunes hin jedhu gubaa isaa naan argan dur fuudheera yeroos kichuun ture wannoo hin muranne miira hin horanne qalbiin gurguranne barnootan baranne an fuudheera mana boroo baasee dhoqqee lafaa kaasee laaqillaa qixxeessee ittoo ittiin itteessee baala buddeennessee corroqa daadhessee korkii burcuqqeessee qiraaciin dhiyeessee dur fuudheera yeroos kichuun ture qola hin qoranne miira hin horanne abbaa booboon beeku sodaan isa leeku an fuudheera mucaa ollaa kootii giiftii qe'ee keenyaa ishee waggaa furii ishee funyaan furrii an fuudheera muka jalatti gaadiddeessee erbeen qabuun of da'eessee abbaaf haadha an qopheessee cidha guddaa an cidheessee dur fuudheera yeroos kichuun ture wannoo hin muranne miira hin horanne qalbiin gurguranne barnootan baranne ulee qalloo dheeresseetan gudeeda koo luqqiseetan duuba kootiin iriirsisee afaan kootiin gulufsiisee phiphiphisee sheef ofiin of moosisee qe'ee keessa miriiccisee ollaaf firaan an dhiichisee daa'imummaan of fuusisee gaaddisatti an godeessee godoo kootti an gadeessee durin fuudhe an fageessee qoda qodaa fakkeessee durin fuudhe yeroos baalarraa toshatu dhoqqee bulbulatu erbeen mana ijaaru ollaatii wal waamu jaalala wal saamu obsa waliif dhaamu jibba waliin haamu jireenya laaffisu abdii wal caaffisu yeroos amma dallananii ammuma dhiichisu amma wal jibbanii ammuma baachisu yeroos miira safeeffatu gorsa dhaggeeffatu gowwaa qalbeeffatu gamnarraa baratu amma safuu wal luqqisu abdii wal buqqisu kanaaf dur fuudheera laman fuudhu dur quufeera of nudhu tarii yoo amantaan koo jedhee lammaffaa fuudhuudhaaf keessi koo yoo fedhe miira daa'imummaa abjuu ijoollummaa ishee mandur fuudhen deebiseeti fuudhaa. Waaw baay'ee namatti tola baay'ee nama gammachiisa ijoollummaa keenya nu yaadachiiste dhugaa. Maarreegaa qophiin keenya irraagaa kana fakkaata ture akkasinitti gammaddan irraa barattan abdii guddaan isin irraa qaba. Maarreegaa namoonni viidiyoo kana laakiin godhan laakii godhaa yuutuubii kana immoo sabskiraaybii godhaa. Akkasumallee qophii keenya biraadhaan amma walitti deebinutti nagaan turaa isinin jedhaa isinin jaalladhaa isin jaallatamtoota.